Kaayiroo irraa dabalataa immoo Mubaarik Musammaa Kaayiroo irraa Abbaa Giddii Dubaay irraa yaaliin waliin seenuuf goonee xiqqoo warra Abbaa Giddii hin dhukkubaa jira. Utaaloo waan akka utaaloo qabeenii xiqqoo live irra bahee dubbachuuf isaaf hin mijannee isa akkasitti haa qabannu. Muhammad bin Aljazeeraa Dubaay irraati. Akkuma beekamu dibbana yookaan guyyoota lamaan kanaa fi jootan lameen darban keessa jechuudha. Yeroo tokko tokko jechuudha ilmaan Oromoo gidduutti keekni akkuma sana ammoo wal muufachiisuu wantoonni garaagaraa jiraachuu danda'a. Sanii wal qabatee asirratti jechuudha guyyaa dheengaddaa artiist Muhammad Sanii Zubeer yookaan Abbaan Giddii sirba of eegi jedhu jechuudha. Sirba tokko baasee ture. Sirba sana wal qabatee jechuudha. Obboleessi keenya Aslii Onnee Sabaa fi Reedii Adam akkuma sana Mubaarik Musammaa jechuudha. Viidiyoo tokko xiqqoo wayii live irratti ba'anii dubbatanii turanii. Viidiyoo sanarratti tariitii wanti isaan waan sana yaadanii viidiyoo sana waraaban maaliif akka ta'e misunderstanding yookaan wal hubannoo dhabuudhaan isaa ta'u tariitii isaan kaayyoon isaan yaadan kan biraa osoo ta'ee jiru namni ammoo gara biraatti hiikkatee waan sanarraa waan nutti dhagahameef anis akka kootti jechuudha bahee laayivii tokko bahee waraabee maqaa namootaa meenshin godhee yookaan waame jecha tokko fayyadamee dubbadheen ture. Jecha sana asirratti hundi keessanuu dhageessaniittu irra deddeebi'anii dubbachuun waan biraa fakkaata waan ta'eedhaa fi kanaaf jechuudha innis jecha sanaa wal qabatee rispoonsii yookaan deebii jechuudha anaaf deebisuuf jedhee dhufee jechoota jedhamuu hin qabne jechoota aadaa safuu oromummaa waa hedduu cabsan jechuudha waan tokko tokko dubbateera wanta kana jechuudha nuti akka dhuunfaa keenyaatti fakkeenyaaf an akka Muhammad bin Aljazeeraatti dogoggoruu nan danda'a. Asliin akka asliitti dogongoruu danda'a kan keenya nuun asuu jiru nurra darbee maatii bira yeroo qaqqabu wanti sun gaariidha jennee waan hin yaadnee fi waan kana hawaasa Oromoo akka hawaasa Oromootti baanee dogoggora akka ta'e dhiifama gaafannee nus nageenya deemnee jechuudha namni siyaasaan maaliin adda ta'uu danda'a waan ta'eedhaa fi osoo kana hundan dubbatiin Aslii Onnee Sabaa baga nagayaan dhufte. Baga nagaan nu eedan warri USA. Maqaa keenya jijjiirte jechuudha. Mubaarik Musammaa si bira jira miti? Mubarakin jira rafaa jira malee haa ta'u nan jira maame baga nagaan dhuftee baga nagaan nu eedan jedheenanis. Hayyee. Aslii Onnee Sabaa akkuma sana Mubaarik jechuudha. Mubaarik baay'inaan innis guyyaa kaleessaa jechuudha. Waan kana jecha kana osoo hin hubatin jechuudha. Deebii tokko naaf deebiftee turte. Kallattiin atis akkasitti fakkaateen naaf deebiftee Asliinis ammoo akkasatti fakkaateen akkuma Aslii fakkaatu wamatti toleen jechuudha namni tokko deebisuu danda'a. Amma asirratti obboleewwan osoo dhimma keenyatti hin seenin wanti nuuf hubachuu qabnu nuti ilma namaati. Ilmi namaa gaafa hunda qulqulluu miti gaafa hunda sirrii miti. Gaaf tokko jechi isaa namatti tolee gaaf tokko nama mufachiisuu danda'a. Gaaf tokko nama mufachiisee gaaf tokko nama gammachiisuu danda'a. Jechaan wal xiqqeessuuniif leevilii yookaan sadarkaa namummaa wal buusuun jechuudha tarii salphaa ta'uu danda'a jechuudha. Nutiin kun jechuudha waan tokko haala dandeenyeen jechuudha miira keenya to'annee isiniif galee dhiifama waliif gochuun yookaan waan tokko irra darbuun injifatamummaa yookaan xiqqeenya yookaan salphina yookaan waan biraatiin miti. Dogoggoruun waan tokko dogoggora sana garuu kallattii gaarii irratti jijjiirree haala danda'ameen jechuudha. Namuusa bifa qabuun yoo adeemne gaariidha jennee waan itti yaadnuu fi akkasitti qubanuuf qabaadha. Kan koorraa yeroon ka'u Abbaa Giddii jechuun artiistiidha. Asliin dhaga'ama miti? Dhaga'amaa jira. Viidiyoon keessan xiqqoo staakii godhee jiranii turkiidha natti fakkaatan ammoo namatu isin irratti bilbilaa jira. Inni dhaga'ama nu biraa jira amma. Hayyee. Kanaaf jechuudha obboleewwan viidiyoo yeroo darbe Abbaan Giddii gadhiisee wal qabatee jechuudha. Dr. Asliin yookaan Asliin Onnee Sabaa jechuudha Kaayiroo irraa yeroo ba'anii akkas reedii fe'e wajjiniin koflaa viidiyoo tokko waraabanii jedhanu akka ilma Oromoo tokkootti natti dhagahama. Abbaan Giddii yookaan Muhammad Sanii Zubeer farmasistiidha. Dabalata irratti immoo aartii kana keessattis hanga ogummaa isaatiin saba kana cinaa in dhaabbataa jira. Nuun kun jechuudha yoo dandeenye yoo wal jajjabeessine fakkeenyaaf jechuudha nam tokko tariitii dandeettiidhaan jechuudha akka aartistiitti ba'ee yoo hin mul'atu jennee kan itti amannu ta'e ogummaa qabnuun jechuudha. Fakkeenyaaf namni kun sadarkaa gulaalaatti wanti tokko namni eebbifamee hin jiru qeeqni waan jirudha miidiyaa hawaasummaa kanarratti namuu waan itti fakkaate dubbachuu mirga isaati waan ta'eedhaaf jechuudha. Karaa namuusa qabu maaliif hin deebifneef waan jedhamuuf natti dhagahamee jechuudha. Kana yoon jedhu Abbaan Giddii ba'iitii naa arrabsii nama naaf faarsii yookaan nama akkas godhi jedheen miti akkanatti fakkaatu rabbi kan na beeku jechuudha. Akkanatti fakkaatuun
ofii kootiif bahee dubbadheen jira. Jechan dubbadhe sanatti jechuudha. Haadha rawu jecha jedhu fakkeenyaaf waan tokko isinii kaasuun barbaada. Amma gara naannoo Arsii yeroo deemnu gara Harargee yeroo deemnu jechootni jechuudha waloodhumaan callifamee dubbatamuu fi jechoonni ammoo hiikkoon isaa kun bakka biraatti naannoo biraatti hiikkoo addaa qabu jiraachuu danda'a. Akkuma yeroo darbe Abiy Ahmed iskoortii moo maal jedhe viidiyoon keessan garuu staakii godhee jira Mubaarik. Deebinu. Hayyee bahanii haa deebi'anii hin deebi'u obboleewwan ammasitti nuuf eegaa xiqqoon niitoorkii isaaniitiin natti fakkaata staakii godhee jira waan ta'eedhaaf jechuudha. Mubaarik. Viidiyoon keessan ammoo bilaakii godhee jira amma ana qofatti moo viidiyoon isaanii mul'atu jedhaa jiru koomantii jalattis. Sirriidha kan gootii jaalala qoy. Ayyee yookaan keetiin seenii ayyee. Mubaarik. Neetworkii keessan natti fakkaata neetworkiidha. Ammoo. Sagaleen hin dhagahama. Viidiyootu mul'atu malee. Amma viidiyoon galchuudha. Viidiyootu mul'atu sagaleen hin dhagahama. Akka gootu Mubaarik. Bilbila kee flight mode irra keessee jechuudha sekondii 5 jechuudha baatee jechuudha deebitee flight mode sana kaastaa neetworkiin refresh ta'ee dhufa jechuudha sii galee akkas godhi xiqqoo ammas baatee osoo deebitee gaariidha viidiyoon hin mul'atu sagalee qofa malee. Hayyeen namni akkas godhutti jechuudha obboleewwan isaanin seenu hanga seenanitti waan tokko haa hubannu. Tarii wanti nu dubbannu wanti nu goonu akka keenyatti salphaa nutti fakkaachuu danda'a. Maatii abbootii keenya, haadholii keenya nurra darbee ka'ee wanti isaan qaqqabu dogoggora guddaadha jechuudha. Kan keenya akka keenyatti osuma ta'uu jechuudha. Mubaarik. Baatee jechuudha. Deebitee flight mode sana. Ayyee amma seentanii jirtu. Amma dhaga'ama amma mul'ata. Okay. Ayyee. Kanaaf jechuudha obboleewwan wanti jiru kana anis akka ilma Oromoo tokkootti jechuudha. Abbaa giddii jechuun atiqqaatu habadu yookaan waan sirriirra hadeemu waan badaarra hadeemu nama tokko ilmi namaa tokko ammoo akka dhuunfaa isaatti waan itti fakkaate ilaalcha dhuunfaa isaatiin socho'uu danda'a. Namni kun jechuudha akka isatti fakkaateen qabsoo Oromoo kana kallattii itti fakkaatuun gaggeessuu danda'a jechuudha. Kanaaf namni kamuu mirga qaba waan ta'eedhaaf mirga walii kabajaa tariitii aartii kana keessatti fakkeenyaaf wanti hojjetame kun nun gammachiisu yoo ta'ee jedhee kallattii namuusa qabuun jechuudha waliif deebisuun maaf hafe waan jedhuudha waan natti fakkaateen dubbadhee wanti nan dubbadhe sun ammoo tarii akka naannoo keenyaatti fakkeenyaaf haadha hojjechi jedhu suni ijoollee jimmaa taatanii akka rabbii dubbachuudhaaf asirratti an jechuudha aslii sodaachuudhaaf yookaan Mubaarik sodaachuudhaaf yookaan aslii ana sodaachuudhaaf yookaan inni ana sodaachuudhaaf wanti godhamu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Namni wal gahu hin jiru, namni wal jireenya walii keessatti wanta tokko wal godhu hin jiru jechuudha. Isiniif galee wanti hubachuu qabnu ilmaan Oromoo jechuudha. Garuu wanti kuni naannoo irratti jechoonni fayyadamnuu fi akka naannoo keenyaatti jechoonni fayyadamnuu fi kutaa biraa irratti kan inni itti qabaatu garagara ta'uu danda'a. Afaan Amaariffaa kana yeroo hedduu yeroo ilaalu bu'uurumti afaan Amaariffaatu arraba qofaaf waan uumame natti fakkaata jechuudha. Jechi haa xara'u jedhu kuni irra guddeessa jechuudha ijoolleen arraba beektee amma fakkeenyaaf ija haadha kee osoo jedhe namni tokko jechuudha. Ija jedhe malee meel haadha maal wanta haa taatu jedhe hin jiru jechuudha. Arrabootuma namni callisee baasu jechuudha. Miira keessa narbas ta'e jechuudha. Malee jechoota ulfaatoo akkasii
haadhaan deesseedhaan jechuudha. Akkas jechuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Kaleessa misunderstanding na godhee obboleessi keenya Mubaarak jechuudha. Haadha koo qabrii keessatti arrabsitan jedhee baay'ee miira keessa galee waan dubbataa tureef natti dhagahame. Anis haadha kun jaaladha waan ta'eedhaa fi haadha duutee qabrii jirtu mitii fi kan lubbuun jirtu iyyuu arrabsuu miti jecha badaan itti dubbachuun ulfaataadha baay'ee jechuudha. Safuutu jira, aadaatu jira, akkuma sana haya'aa waan jedhamutu jira jechuudha. Kanaaf obboleewwan ilmaan Oromoo tariitii sana naa deebisuudhaaf sana response gochuudhaaf asliinis akka asliitti jechoota hin taane fayyadamee haadha koo kan arrabsu yoo ta'e asirratti nuti nudha gadheen nudha saree malee haadha keenya miti. Haadha eenyutu kabaja qabdi, ulfina qabdi waan ta'eedhaaf kan asirratti akka ilma Oromoo tokkootti an jechuudha. Jechi koosu yoo kallattii jijjiirratee ani itti yaadeen miti rabbiin kan na beeku jechuudha. Yoo akkasii isinitti fakkaatee jedhee namuusa koos miti, adaba koos miti akka kootti dhiifama sin gaafachuun barbaada. Asirratti yaada dabalataa yoo qabaatan Mubaarikis asliinis yaada qaban itti fufanii waan jiru akkasiin adeemna jechuudha. Amma carraa isiniif laadheen jira dhiifama isinitti hin dheeressa. Okay, dura durso daawwattoonni keenya warri peejii Muhammad bin Aljaziiraa jalatti nu dhageeffataa jirtan akkam naguma fayyaa keessanii dhageenyi rabbi bakka jirtanitti isin haa ga'u. Itti aansuudhaan fi Mubaarakii anything namoota karaa keessatiin hedduu na dubbisan akka atleetitti baay'ee galatoonfadha. Irra hedduu namni nama iyyisiisee kun abaaree kun loleenii kun arrabsaa ture ana fakkaata. Maal feete atillee dhugaadha akka ati gara sanitti hubatin namoonni hedduun akka hubannoo malee waan sanatti jetteefi akka gandaatitu osoo hin taane naannoo keessatti osoo hin taane yeroo san aarii osoo hin hubatin itti yaadin osoo hiikaa isii osoo hin hubatin akka ati jette ani laayivii gubbattu dubbachaa ture hiikaa ture afaan san haadha kana afaan Oromootti afaan Arabaatti ijoollee hiikaa ture hiika hin beeyne waan akkas akkasii jedhaa ture. Gabaabumatti ijoolleen keenya hedduun sirba abbaa giddii yaada ati achirratti haasoftes ta'e ijoolleen keenya hedduunis sattaan ijoollummaan Oromoo kutaa biraas kutaa keessanis akka waan aan abbaan giddii waan jimmaan ta'eef itti duuletti warra hubatee jira baay'een isaa yookiin an sirba san cabseetti hamilee abbaa giddii cabseetti warra hubatee jira. Kanaafi warroota akkasinitti hubattanii fi ani asliin bakka feetetti dhaladhu Oromummaa qofaan nama jaaladha san rabbiif naaf ragaadha. Akkanatti fakkaatetti akki ayyaadee fi akkitti ummanni si dabalatee ummanni na hubate wal adda ta'e anis gamana laalee isinis gamana laaltanii. Kanaaf ani kaayyoon kiyya yeroo duraa san haaseetu keessa nun dheeratee umrii shabaabummaatti nama sadii bakka tokko jirraa. Xiqqasho keessa akka qoosaa goonee miine malee kaayyoon dura waa'ee sirba abbaa giddii kaafne gizee an dura laalu nama muraasa ergasii mootu akka namni attention ta'ee sirbummaan kunuu maali jedheetini laalu waan jedhuuni kayrii dalaayinatu sharrii fidee zanni namoota baay'ee waliin nutti nu bachiise beeyta kaayyoon dura waa'ee sirba abbaa giddii kaasu nuti attention nama goonee sirba abbaa giddii kana daawwachiisudha hamilee dhawuu osoo hin taane hamilee ta'uu fi sigalee sappoortii godhuudha beeksisuudha beeyte akkas ture garuu mootu yeroo tokko rabbiin akka ofii fedhe dalagaa kayriin nuti abbaa giddiiti gara kanaan gizee hunda nama faarsullee namni kennan beeyta yoo nama faarsite waan tokko yoo jajje hin laalu sigalee yoo faallaa waan sanii deemte xiqqidhaaf dhaqee sheeyinillee qeesilleen guddalleen xiqqallee laala sigalee kanaafi ammallee yaada ummataattu si dabalatee hedduun faallaa ta'e malee viidiyichi ilaalameera akka nu tilmaamnellee haa ta'uu baatu tilmaamni kee dura abbaa giddii kana qeeyidhee arrabsinee dhayidhee nama 100,000 edana laalchisuufii ture nama 217 irraa sa'aatii muraasa keessatti 7,800 galchineefii jira iskiriinshuutii lafaa qabna nuti osoo waa'ee abbaa giddiin dubbatin dura nama 217 screenshot godhanne yeroo qeeyidhee irraa buune mootu nama 7,800 screenshootiin lafa jira kun siigalee kanaafi kaayyoon kenna abbaa giddii kana guddisuudha siigalee malee xiqqeessuu miti waan inni jimma ta'eefi miti waan inni biyya arabaa jiruufi miti waan inni waan biraa miti siigalee siyaasa fillee miti siigalee ilaalcha yoo taate ana dabalatee si dabalatee ijoolleen Dubaay jiran irra hedduun
ilaalchi keenya keessattuu ilaalcha tokko qabna. Warra mootummaa kana halkanii guyyaa humna kennatiin kun yaadan kun arrabaan balaaleffatu si galee ilaalchi garaagaraa nuti qabnu dilasi hin jiru. Akka tokko jedhuti tokko maan dubbanne yoo taate malee kun mootummaa deeggaree kun paartilee ala kana jiran ka deeggaru hin jiru. Ammas illee yoo fudhatte Nasrii yoo fudhatte Kiyaarii yoo fudhatte Abbaa Giddii yoo fudhatte ijoollee yeroo baay'ee feesbuuk irratti waliin buunuun tana ilaalchi keenya tokkuma si galee walitti dhiyaata yoo xiqquma addaanummaa tokkuma iyyuu si galee kanaaf akka ilaalchatti ilaalchi keenya tokko oromummaan keenya tokko amantii walitti qabnaa oromummaa walitti qabnaa ilaalchummaan siyaasaa kanama wal nyaachisuu keenya tokko garuu wanni dubbii faallesse nuti karaa kanaan sirba daawwachiisuu karaan nuti itti wannoo jedhu sun immoo hordoftoota keenya fi namoota nu beekanii fi maha Abbaa Giddii jaalatanii fi anything Abbaa Giddii ani dubbifne har'allee dhukkuma jettanii namoota biraa biratti faallaa akka waan hamilee isaa cabsuu ta'e. Gabaabumatti yoo akka keessa kiyyaatitti kaayyoon keenya kana ture yoo homaa miti nama ta'e kan dogoggorre hin jiru. Kanaaf waa'ee sirbicha Abbaa Giddii irratti ta'e akkuma atuu jettee aariidhaan dhufnee deebii walii deebisuu hin turre yoo tokko immoo aaree dhufe tokko cal'isuu ture wal qixxoofne kun ummata hawaasa nu hordofu hawaasa ganaa ijoolleen tun badaa boru eessa geetti nu abdatutti balleessee kuni atillee anillee walumaan wal qixa balleessine sii galee because osoo amma ati dhuftee waan san jechuu baatte yeroo san obsiteetuma tuffatteetu kuni gurbaan akkanumaan saa hidhamee afur nama arrabsa jettee irra tartee anillee sababaa godheen dhufu sii galee sababaa rabbiin si fide achirallee marsimitti si deebisuu dhufee walumaan wal harree qoshaashatti gaarbeejii ati jechu sanitti tarre beekta. Kanaaf hawaasa keenya kan itti balleessine dhiifama ijoolleen keenya hedduun yeroo ati akkasitti artee gaarbeejii jettu san mubaarakiin alatu itti hime hiika afaan hattaan agalo qoda jimmaatiin majaa jechuudha. Maammeen akkamitti akkana nuun jedha min aynat niqatno maammee kana mee maal itti balleesse inde gaarbeejii jechuun qoshaasha jechuudha. Qoshaasha yookiin immoo zubaala yookiin immoo afaan loqoda ganda keessanitti majaa jechuudha jedhee anatu itti hime sii galee. Kanaaf achirratti mubaarakuyyuu aare guyyaa kana aare yuduraan inni hiikan hin galle. Ijoolleen gisee akkasii dhuftan waanuma Ingiliffa kanaan yaada gaarii dabarsitu warra si'anillee baay'ee jira sii galee. Inni shuuf namoonni hedduun akka hedduutti afaan Ingiliffaa kana ijoolleen biyya Arabaa jiranii hubatanii beekta. Ani immootu wanti xiqqoon tun naa galti na aarsitillee sii galee yoo Ingiliffa kanaan arrabsan fa'aa baxaam inni adda daallu lamaan hin nyaman yoo san dubbadhu sani malee abbaa fedhe laayivii kiyya dubbadhee irraa baanan yoo karaa gubbatti argee anaafiru mana sun nama na arrabsellee amma nama kuma hedduu reefii karaa ijoolleen na arrabsan baay'ee jira sii galee ani namni na arrabse rabbi irra laalu anillee irra laalu sii galee ani waan ufii kiyya nama arrabsaa oolu nama kana itti sin aaru rabbi itti sin dabarfadhu waa takka rabbi san gaafatu namni na arrabsu sii galee maaliif ufii nama tuqa ufii dhadhaa nama hin dibne kaayyoon nama arrabsuuf immoo nama san cabsuuf ajjeesuuf horooma keessaa baatu osoo hin taane osoo qajeelee yoo yaadan mormuu dadhabuu irraa sii galee sammuun barumsa dhabuu irraa natti fakkaata qajeelchuu dhumaaf aarii keessa tarkaanfannee nama arrabsina ummanni keenya akkas hubadhaa ijoolleen Muhammadiin jaalattan kan mootuu Abbaa Giddii jaalattan ka akka Dubaayitti mootuu biyyi jiraatan haadha ofiitii Dubaayin jirtan warri asliin halkanii guyyaa ijoollee Dubaayitti hinaafee ijoollee Dubaayitti keessa jettanii tiktookii kanarraa homa dandeettanii feesbuuk irratti waan hunda godhaa jirtani an akka asliititti hawwii Dubaay dhufullee hin qabu isinitti illee hin hinaafu isin jaaladhaa isin kabaja ani suma dhugaa rabbi amma yeroo tokko gisee ijoolleen gariin hin hinaafe jedhan na ajaa'iba ani viizaa Dubaay dhadhisee kaayiroo dhufe sigalee paaspoortii viizaa Dubaay itti dhadhe as jira sigalee maaliif Suudii waggaa 12 ture biyyi Arabaa waan taate achumarratti wanta godhee waan dhiiseef dhufu hawwiin qabu hin dhufulleedha hawwis hin qabu hin dhufullee an Dubaay kanaafuu isinitti hinaafuu rabbi bakkuma jirte rizqii isinii haa baasu ijoolleen keenya ka dhiiras ka dubaraas warri Dubaay jirtan waan nuti Dubaay jirruuf asli nuti hinaafa nuji boori jettan wallahi ijoollee biyya kamiyyuu caalaa ijoollee Dubaay nuti hin jaalanna keessattuu
warri yuutuubaroota feesbuukaa kun ijaaratan maaliif amma yuutuubii irratti sadarkaa tokko irratti namni si hordofu ijoollee Dubaay yuutuubii Mubaarak haa ta'u anything ka Abdii Muktaar haa ta'u Kareedii haa ta'u kiyya isin maqaan beektanii akkanumatti na hordoftanii yoo isinitti hin gubdan waan ta'eef kiyya haa ta'u amma yuutuubii lama qaba Oromoon hin beektu si galee warri na hordofu kun beekna kanatti ijoollee Dubaay kana jechuun haala teknooloojii wajjin walitti dhiyeenya qaban wajji deeman si galee ana beekanii na hordofan maqaa biraatiin qaba garuu sadarkaa tokkoffaa irratti warri na hordofu ijoollee Dubaay nuti isin jaalanna isin kabanya isin orruu kenna isin galee dhiira dharaan keessa warri Dubaay jirtu wa'eeni lammaffaa irratti warra Suudii ture Suudiin amma qabamtee burjaajoftee agas mara namni baay'inallee qabu baay'inallee murteessaadha isin jaalanna obboleewwan kenna ka biyya Dubaay jirtanii biyya tokkotti dhalannee biyya walitti qabnaa biyya walitti qabnaa obbolummaa walitti qabnaa nuti dhiiga tokko isin jaalanna wanni isin jibbinuuf hin jiru isin biyya kana dhufuun karaan fagoodhaa nuti achi dhaquun karaan fagoodhaa wanni irratti wal geennu hin jiru kana akkasi kawaayee ijoollee bakka Dubaay fi biyya kana jidduu yoo biyya kana namni asiisin arrabsu jiru anumaa fi yeroo tokko Mubaarak Ridwaan yoo taate namni isin dubbatu jiru nuti isin jaalanna wama jaalannuuf bakka jaalatan arrabni nama deddeebi'a sun akkasi ka ijoollee Dubaay walii galatti warri TikTok irratti komii kaaftanis Facebook irras bakka hundatti warri koomedii jirtanis deeggartoonni Maammadis deeggartoonni Abbaa Giddiis ijoolleen Dubaay akka Dubaayitti warri itti dhagaa'ames hundi keessanuu jibbaa keessan hin qabu laala akka asliititti ijoolleen hiriyoota kiyyallee hin qaban isa tokko achitti kana waa'ee Abbaa Giddii mootuu namoonni baay'een keessattuu ijoolleen keenya ijoolleen Jimmaa warri karaa keessatti hin dhufanii unaatti haasayan na arrabsan afaan wal faamuu dinnee wal lolleen baay'ee jira si galee hattaan istaazonni amma Abu Mu'aaz fa'aa bilbilanii waliin haasawne baay'ee jira ila an Abbaa Giddii Oromoo wanni hubatuu qaban baay'een akka waan an Abbaa Giddii irraa waa ajjeese yookiin Abbaa Giddii narraa waa ajjeesetti warra hubataa jiru jira keessa dabree gizee karaa keessatti naan haasayan kanaafi ummanni Oromoo ka fuula Feesbuukaa kana irratti viidiyoo kenna dhageettani ani tokkoffaa Abbaa Giddii umrima kiyya irratti yoo karaa Feesbuukatiif yuutuubiitti viidiyoo isaa argee hordofe malee umrima kiyya erga dhaladhe guyyaa tokko qofa dubbise guyyaa tokko qofa guyyaan sun guyyaa kami waggaa kana gaafa Alii Birraa achi dhufee namoonni baay'een Alii Birraa du'ee maarree jedhan inni Dubaayin waan jiruuf itti barreessee Sharmasheekii baara gubbaa dubbise lakki nagaya qabaa amma biraa baay'inaan jedhe guyyaa san qofa dubbise kun Abbaa Giddii gaafadhu kanaaf hammeenya waliin qabnu nuti obbolaadha ijoollee biyya tokkooti ilmaan Oromooti gaafa sanuyyuu waan inni nama jabaa ta'eef nama yaadaa ta'eef osoo ati jirtu osoo Nasriin jiru osoo namni biraan meeqa jiran isa gaafadhe namni kun nama yaadati jedheetiniin dafee isa gaafadhe ijoollee taawwadhu ijoollummaa itti jira waan jedhu isa gaafadhe rabbi isa haa kabaju amma biraa deeme nagaya qabaniin sobanii naan jedhe achirratti anuyyuu sobaa jedhee caffeen faanti falmataa Ibroon faanti ijoolleen maan Oromoo jajjabduun aktiivistoonni du'a jedhanii maxxansan an sobaa jedhe gizee an soba ibsan namni na arrabsaa ture ana isa gaafadhe inni isa eegasi dubbisun sobaan soba ta'e guyyaa san qofa dubbise waggaa kana malee keessa walitti saahiboomne wal ganne walitti aariin qabnu waa waliin dalaynee wal nyaanne walitti aariin qabnu biyya tokko jiraannee wanni waliin nu geessu jiru yaanni kiyya ta'uuf hin mala ta'uu fi dhabuun mala yaanni isaa naa ta'uun mala naa ta'uu dhabuun mala wanni walitti hammeenya akka dhuunfatitti qabnu hin jiru social lives wanni walitti hammeenya qabnu jiru siyaasalleen wanni hedduu wal dhiibnu hin jiru si galee yeroo tokko ajandammaan yeroo walitti haalli yeroo waliin nu fida dheengaddan ijoollee Dubaayin isaan walitti kallattii buun koonsartii dheengadda ture sanii koonsarticha immoo ana qofaa miti isinuu warra achi keessaa wal gaarreeffataa walitti aaraa wal mufataa waa meeqa turtanii hin beeytanii waanuma isin achitti wal dhabsiise santu anallee akka obboleessa keessanitti himannaan na bira ga'ee warri ani mootu itti dubbadhe hin dhageenne Kiyaariin faa Nasrii faa itti dubbadhee ture homa santu guddatee wanni keessan haasa'e public ol ta'e kaayyoon kiyya isinuma araarsuuf ture dinnaan immootu nu ilaallatu akeekkachiifni baanan maglacaan yoo bakka maglacaan baay'illee Oromoon biraa dhaqaa koonsartii waan jedhuudhaan yaadni kenna wal faallaa ta'e sunillee dhimma koonsartiiti malee dhimma namummaa dhimma gandaa dhimma siyaasatii miti koonsartiidha guyyaan dabreera koonsartichis dabreera
guyyaan sunis dabree yoo konsertiin biraa agarsiis asu konsertii meeqa dhufe wal arrabsinee walitti deebinee hin beenu jechuudha. Guyyaa soni naaftu waliin nu fide guyyaan soni naaf tareera. Sun achitti kanuma yeroo wanni wayii galan takka wanti sun akka gaariitti xumurama takka obboleewwan lama walitti buusee xumuramuun homa jiru namni guyyaa cidhaatu wal lolaa osoo keessummeessu namni itti aaraa sargima dhaqee namni bakkuma du'aa dhaqee yoo nyaata kabiraatti guddiftee kabiraatti xiqqeessitti aarasii galee walitti bu'uun bakka walgayiitti homa jiru guyyaa soni naaftu anaaf abbaa giddii yaa'u si akka nama gaariitti fakkeenyatti kaasaa tureeyyu anaaf abbaa giddii anaaf nasrii anaaf kiyaarii walitti buuse malee hammeenya biraa miti sunillee walitti deebi'atuma guyyaa nama artistii tokko waan ta'eef irra tarame osoo waa'ee siyaasaa taate waa'ee amantii taate waa'ee gandaa taate waan hawaasa sirriitti ilaalatu taate silaa dhufnutuma dhiifama gaafannaa kanaaf obboleewwan kiyya dubbii wooma wal jala deddeebiteef waan anaaf abbaan giddii jibba dhuunfaa wayii hammeenya irraa qabu fakkaatan malee abbaa giddii akkuma nama kamuu artistii Oromoo kamuu jaaladhutti jaaladha. Akkuma artistii Oromoo kamuu kamayyutti kabajaa sirba inni baase yoo sirba naa ta'u taate hin dhageeffadha. Yoo naa ta'uu baate mootu sirbichi sirrii ta'ee ittuma dhiisa. Kanaaf yoo mootu sirbi xiqqoo hanqina qabaate aartiin kun kasabaatii artistiin kasabaatii kiyya keetii kenna hunda waan ta'eef yaada qabu hin ibsadha. Anamma yaadichuma sanuu hin ibsanne ibsatu fedheeti laachisuu fi fedhetii galee because mucaan kun biyya ormaa keessa jira. Biyyi inni jiru kun biyya Arabaati. Biyyi Arabaa kuni seerri biyya Arabaa abbaan biyyaatu mirga nyaatee dhuguu malee mirga biraan qabu si galee hin beekne kana hundi kenna. Biyya Arabaa biyya dimokiraasii hin qabne biyya mirga nyaatanii dhuguu malee waan biraan qabne keessa taa'ee aartii Oromoo kana guddisuuf tattaafataa jira. Artistoota Oromoo guddisuuf konsertii garaagaraa godhaafii jira irratti hirmaataa jira. Oromoo tana sabaaf sablammii wal taasisuuf wanni inni goone hin jiru amma Tigree fi Oromoon qaxilaataa wanni inni goone hin jiru si galee natti tolana namni abshaallee akkanaa kun. Kanaaf ani abbaa giddii hin jaaladha. Uummanni waan jibbusee. Ani nama jaaladhuun qoosa rakkoon kiyya maalinni uummanni wanni hin beekne anamma nama jibbu tokko maqaa isaa dha'u. Fakkeenya anamma Dubaayin keessa tokko farratti namni an jaaladhu kiyaari. Lammaffaa irratti abbaa giddiiti. Kanaaf any video keessatti yoo waa dubbadhu amma dheengadda gizee abbaa giddii waa'ee abbaa giddii dubbadhu ati afaan keessa na dhufne si dagadheeyyu dhumarra kaase malee barbaade. Nasrii fa'aa afaan keessa na dhufne warra yeroo hunda yaanni jaanaa ta'u kiyaariif abbaa giddiitu natti dhufe. Aneemma abbaan giddii aartii Oromoo ajjeese Kiyaar Bashiir irra oofee jedhe. Ijoolleen na bira teettu dirqamaan kolfite anuu kolfee imimmaan na keessa jige qoosa dhalaal arraba osoo taate namni hidda baasee nama arrabsa si galee nuti qoosaaf jenna namni kenna qoosaan beeku kolfuun beeku booyuu baranne si galee rakkoon jiru amma maalinni booyuu baranne maaliif mucaan kun jedhee osoo jedhame moo gizee inni jedhu mee viidiyoon kun meeqaa amma hoo meeqaa wallaahi laayivii san dura nama sirbi abbaa giddii gadi dhiifamuu hin dhagayin baay'ee jira ijoolleen yoom gadhiise chaanaalii kam irra gadhiise hattaan mucaan as jiru artist Isaaq Zainuu faanti ijoolleen as jirtu amma Abdii Muktaar kaawwannoo hojjetan sun faanti hundi isaanii Mubaarak faanti kamana kana jiran ana duraan argine yoom gadhiise sila akka duraanii ta'e lakki amma gadhiise ana jedhan jechuudha. An promoot godheefi sila galateeffamuu qaba yookiin immoo wanni wayii naa kafalamuu qaba ani by the way Oromoof dalaguuf kifiyyaan barbaadu. Yoo isin USA America illee ta'uu baattu maqaan wal fakkaata. Dinaara kana na ergitanillee rakkoo miti biyya baqaa keessa taa'eetiin isinii beeksise garuu immoo isinillee warra waa baasuu miti. Hundaafuu hammeenya fi nama kennatu hammeenyatti fudhate malee ani keerii dalagatu sharrii ta'e hundaafuu ijoolleen kenna ka Oromoo kutaa hundarraa warri natti aartan an hammeenya keessan jibbaa keessanii qabu waan bada yoo arge immoo abbaa giddii qofaan arrabsine asliinii nama hunda gaara kun namni sodaate mana jira jedhu kanallee aga humna kiyyaatiin ittuma rarra'a an amala kiyya kanaaf obboleewwan kiyya rabbiin nu haa qajeelchu amma aslii wanni gootanii isin du'aayii godhuufi asliin abbaa giddii maa arrabsa warri jedhu amma aslii Mahammadiin maa arrabsa Mahammad bin Aljaziiraa maa arrabsa warri jedhu kun nama yeroo tokko na dinqaayu sigalee maaliif waggaa jaha osoo na beekan ani yoo aare waan jedhu waan hin beekneef biyaansi nama akkanaa miskiina yoo aare waan jedhu hin beekne kana
dhufanii karaa keessatiin aboo biyya bakka keessa jirtaa abshir namni jedhanii yoo jajjabeessan sin arrabsu namni akkanaa kun baay'ee miskiina. Kanuma siin jedha amaammee baay'ee galatoomii nama beekutu dhiifama ummata kanatti balleessinee dhiifama gaafanna jedha. Nuti already ummatuma Oromoo guututti hawwata keenyatti abboota keenyatti balleessine ummatuma Oromoo hundatti balleessine umrii kanaan sheekota nu dhageeffata, qeessota nu dhageeffata, hawwata nu dhageeffata, abboota keenya nu dhageeffata, ijoollee umrii nu gadiitu kana dhufaa jirantu nu dhageeffatanii waan kana copy paste nurraa godhanii yaadan barbaachifne jaaraa hidhamii tokko faa keessa ta'e public irratti dabarsine kanaaf ummata bal'aa nu beekaniif nu beeynellee nu jaalatiif nu jaalannellee dhiifama jechuuni barbaada. Kanuma carrishaallu. Ayyee asli galatoomii yaada bal'aa amma kaaftuu yaada kee itti yaaddee hunda suu jalqabaa kaaftee jechuudha hunda ibsitee jirtaa ulfaadhu galatoomii ilmaan Oromoo jechuudha kan amantaa Islaamaa hordoftan kan amantaa Kiristaanaa hordoftanis kan dhaaba mootummaa biyya bulchuu ammaa deeggartanis kan dhaaba biroo deeggartanis jechuudha asirratti wanti jalqaba asirratti mata duree kana godheef iftoomina wanti jedheef iftoominni waa hundaafuu furmaata nuti kan jirru miidiyaa hawaasummaa kana gaafa warri adiin kireet gootu tooftaa nuti ittiin fayyadamnu jechuudha fakkeenyaaf TikTokii kana yoo fudhattan faranjiin gaafa banu ittiin entertain ta'a sakandii yoo guddate daqiiqaa 60 yookaan sakandii 60 yookaan daqiiqaa tokko qofa namni waan gabaabduu wayii jechuudha waan nama bashannansiisu wayii achirra kaa'ee dhiisee baha jechuudha namni sun hinnuufu waan adda addaatti fayyadama jechuudha boodara namni keenya maal gochuu jalqabe qullaa shamarri islaamaa ijaaba gattee dhiichisuu utaalu wantoota adii amantaa keenya faalleessan baay'ee torra keessa deemuu jalqabe jechuudha booda kanarra ustaazotni osuma TikTokii arrabsan garuu ammatti seenanii daawaa gochuu akkuma sana nashiidota garaagaraa wantoota beektee gara amantaatti nama fidan chaalenjoota garaagaraa gaafa fidan garuu namni keenya garasitti deebi'ee waan tokko itti wal barsiisuu eegale jechuudha. Miidiyaa hawaasummaa kanarratti ilmi namaa kun sa'a 24 waan fedhe jedhee dubbachuu namni isa gaafatu hin jiru. Asirratti qaamni to'atu hin jiru. Isiniif galeera miti. Fakkeenyaaf jecha hate speechiitiin yookaan jecha jibbiinsaatiin yookaan dubbatu ta'e namichi sun jechuudha. Yoo guddate Facebook isaarraa gubuu danda'u. Sanii achi qaamaan wanti inni ta'u hin jiru. Leegalii wanti inni qabamee hidhamu hin jiru. Argaa jirra biyya qaroome biyya Ameerikaa keessa iyyuu warri taa'anii jiranu Oromummaadhaan gosummaa keenya waa meeqa sa'a 24 jechaa wanti seera qabeessaan irratti raawwatamee argine hin jiru. Nuti amma fakkeenyaaf yeroo darbe yeroo abbaa giddii irratti wanta akkasii dubbatamu akkuma san koree laban isaariitiin yeroo wantoonni adda addaa happen ta'ee Dubaayii kanarratti jechuudha asliin achi dudubbatanu jechuudha. Nus hanga dandeenyuun response gochaa turre jechuudha waan sanarratti deebii laachaa turre jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa deengeddaa gaafa isaan waan kana yaadanii hojjetanu nuti rabbii miti ilma namaati. Kallattii jarrittiin deemanii hojjetaniif yookaan itti yaadanii hojjetanii fi akkinan imaajin godhe yookaan ani itti yaade garagara jechuudha. Akkuma jecha nan dubbadhee jedhe sana gara biraatti hiikamee hiikkaan isaa kan biraa ta'e argame jechuudha. Isiniif galee kanaaf wantoonni akkanaa happen yeroo ta'anu karaa keessaatiin deemamee wanti kun akkas. Nuti hunduu miidiyaa hawaasummaa kanarratti hanga dandeenyuun yoo xiqqaate waggoota 2, 3, 4 ol wal beekna waan ta'eedhaaf kallattii itti wanta kanarraa dhiifnu osoo deebinu jennee itti wal gorfachuu osoo dandeenyu aadaa akkasii hin qabnu. Anis bahee miidiyaa kootiin fiiga, innis bahee miidiyaa isaatti fiiga. Warri immoo kan na ajaa'ibu warra koomentii kana jala deemee jechuudha yaada kana jechuudha. Irra guddeessi amma karaa waraabessi ureen sareen seenti jedhu. Irra guddeessi amma deeggartoonni dhaaba mootummaa biyya bulchuu kuni waan jibbiinsa siyaasaa qofa nurraa qabaniif jecha jechuudha. Yeroo nuti wantoota akkasii namoonni fakkeenyaaf abbaa giddiis haa ta'u anas haa ta'u namni nama dhaaba isaanii faalleessu yeroo hundaa waan dhaaba isaan deeggaran namni arrabsu tokko yoo arrabsame yoo xiqqaate namni nama sana arrabsu isaan biratti goota ta'a jechuudha. Asliin fakkeenyaaf har'a dhufee na arrabsaa jira yookaan abbaa giddii arrabsaa jira yookaan nama mootummaa kana arrabsu wayii arrabsaa jira yoo ta'e asliin isaaniif goota wanti asliin maxxansu hundi sheerii godhama jala deemama dibbeen rukutama. Isiniif galee aadaa akkasii qabna jechuudha. Hubadhaa ilmaan Oromoo wanti tokko wanti isin hubachuu qabdan. Oromummaan, namummaan, siyaasni garagara. Siyaasaan fakkeenyaaf aniif asliin akka harka kana lamaanii garagara ta'uu dandeenya fakkeenyaaf jechuudha. Namummaan garuu, safuun garuu, Oromummaan garuu gonkuma nu faana hafuun qabu jechuudha. Fakkeenyaaf siyaasaan ani isaan adda ta'eera jechuun gonkuma aniif inni waliin arginu jechuu miti jechuudha. Bakka itti wal kabajuu qabnutti, bakka hayaa gochuu qabnutti, bakka immoo amantaa keenya wal jabeeffachuu irratti wanti waliin sheer goonu jira jechuudha. Kanaaf asliin yeroo deebii akkasii baasee abbaa giddiitiif dubbatu abbaan giddii ofirraan dubbanne hambeen ofii kooti maaliif akkas jedhanii dubbatu jedhee miira keessa galee akkuma asliin jedhaa jiru waan tokko dubbadheera. Jecha sanatti jechuudha. Haadha ofii, abbaa ofii, haati aslii anaaf haadha kooti, abbaan aslii anaaf abbaa kooti. Abbaan koo asliif abbaa akka ta'utti sammuu isaa keessatti fudhachuu qaba. Haati koo asliif akka haadha taatetti sammuu isaa keessatti fudhachuu qaba. Kana jaalatee osoo hin ta'in namummaa, Oromummaa, Islaamummaa, adaba maatii keessatti guddanne irraa waan ka'udha jechuudha. Haadhotiidhaaf abbootiidhaaf kabajaan guddaan laatamuu akka qabu jechuudha. Namuu
kaleessa gaafa ani haadha jedhee arrabsu jecha sana osoo nu hubatin jechuu kootiif jechuudha na of kolcha jecha sana yeroo jedhu aslii caalatti namoonni haadha ofii jaallatan jechuu kootu isaan danda'a jechuudha. Isiniif gahe asliin kaleessa yeroo haadha koo arrabsu asliin osoo taa'u ana osoo hin taa'u namootni isaan jaallatan kanneen miira addaa keessa galanii aaran hedduutu jiru jechuudha. Wanneen akkanaa kun akka happen taaneef nutiin kun jechuudha siyaasaa wal qeequu dandeenya, siyaasaa wal mormuu dandeenya, haala dandeenyeen garuu wal hubannee kabaja maatii keenya nu akka keenyatti wal qeequun wal arrabsuun waan jiru. Haati keenya abbaan keenya rakkattee deegdee nu jiraachiftee har'a nama taana jettee nu dhiiftee ofiisiitiif gan mana sii keessa jiraattu asitti nu quufuma keenyaan jechuudha. Siyaasa misunderstandingii wal hubachuu dhabuudhaan garuu haadha keenya abbaa keenya xiqqeessuun gadhuma addunyaa kanarra fokkisaa xumuraa kan ta'edha jechuudha. Kanaaf obboleewwan hundi keessan wanti naaf hubachuu qabdanu jechan jalqaba jedhe sanatti haa xaraa'u kan jedhu sana namoonni beeka tariitii waan sana hiikkaa isaa beekee osoo hin ta'in osoo hin beekiniin dubbadhe namoonni qalbii natti cabdan yoo jiraate haadha yookaan maatii aslii mubaarakii reedii caalatti haadha Oromoo guutuu haadha addunyaarra jirtu guutuutti hin balleesse waan ta'eedhaaf an akka kootti jecha sana misunderstanding jechuu kootiif dhiifama guddaan jira. Dhiifamaa oluu osoo jiraate wanti kana caalu hin jiru because she is mother. Haadha isheen jechuudha. Haadhaa ol wanti jiru hin jiru addunyaa kanarra. Rabbiif rasuulitti aansee dachii lafaa kanarratti wanta akka haadhaa kabaja qabdu wanta akka haadhaa ulfina qabdu hin jiru jechuudha. Arraba kooti jecha akkasiin hin bahu jechuudha. Wallaahi kanaaf akkasitti naaf hubadhaa maanarii kiyyas miti adaba kiyyas miti yoon qalbii isinitti cabse dhiifama naaf godhaa. Asliin akka asliitti dhuunfaa isaatti jechuudha siyaasatti fakkaate akkatti fakkaate yeroo fedhe nama fedhe qeequu nama fedhe arrabsuu suni ilaalcha isaati. Nuti garuu nurra darbee siyaasni dhaqee haadha keenya abbaa keenya wal jalatti nu arrabsiisu never ever happen akkan taane akkan uumamneef hundi keenya iyyuu muuxannoo kana jabeessuu qabna jechuudha. Walirraa barachuu qabna jechuudha. Adaba kee haa xiqqaatu adaba waan jedhamu wayii jechuudha. Dhimma maatii irratti sana quba haa qabaannu siyaasni siyaasa waan ta'eedhaaf jechuudha. Akka sanadha Dr. Asli Mubaarak Musammaa si bira jira miti? Koomentii dubbisaa reen. As deebi'i jedhiin. Wayyee mammee. Mubaarak Musammaa. Ayyee. Ayyee. Waan kana irratti jechuudha kaleessatis jecha sana hin beektaa an wallaahi hin beekuu sitti meen ture jechuma arraba jedhamu kana yoo xiqqaatee bara 2014 irraa kaasee jechuudha aniif ati wal beekna jabeessine jechuudha miidiyaa hawaasummaa kana irratti jechuudha jabeessitee na beektaa nama amala akkamii qabu nama namuusa akkamii qabu nama arrabsuu keessattuu nama singil tokko nama dhuunfaa tokko mootummaa yeroo fedhe arrabsuu nan danda'a yeroo fedhe qeequu nan danda'a nama dhuunfaa tokko garuu waamee anaa arrabsu na argiteetta yoo ta'e sidha miti kaleessa kan na komachaa ture uummata fuulduratti si gaafadhu hin argita waan ta'eedhaaf jechuudha sii galee an nama dhuunfaatti waameen arrabsu haadha namaa miti nama dhuunfaatu jechuudha sii galee ilma namaatiif kabajan qaba dhugaadha namni wal dhabuu danda'a yaadaan wal mormuu danda'a garuu dhuunfaatti nama waamee nama arrabsu jechuudha uumama kootti jechuudha jechi akkasiis afaan hin baha jettee akkamitti akkati fudhattee iyyuu naaf hin galu jecha sana mucaan sun hin hubataa hin hubattu jettee illee keessaan dhuftee nan gaafanne atis achirratti dogoggorteetta anis ammoo waan sana akkas jechuu kootti osoo hin beekin jechuu kootti yoo dhimma akka waan haadha kee arrabsee sitti fakkaate yoo si mufachiise obboleessa kiyya an haadha kee miti siifuu kabajan qaba ilma namaati waan taateedhaaf rabbiitu dachii kanarratti si uume waan ta'eedhaaf jechuudha sii galee yoo akkasitti sitti fakkaate dhiifama guddaa haadha kan kee rabbii fuula rabbii jiru rabbiin kan jannataa isaan haa godhuu jannata isaatti qubsuma isaanii jannata haa godhuu rabbiin jannata alfirroosiin keessa isaan haa kaa'u akkasitti naaf hubadhu siin jechuu barbaadeeti yaada dabalataa yoo qabde asirratti kennachuu dandeessa. Amin amin galatoomii hordoftoonni Muhammad bin Aljazeera jalatti argamtan akkasumas ana jalatti asii jalatti argamtan hundumti keessaniyyuu kan amantaa Islaamaa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu warreen kaan immoo rahmanni rabbii isinirra jiraatu. Egaa obboleewwan keenya akkuma beekamu Muhammad bin Aljazeera dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi nama sooshaal miidiyaa fayyadamuyyuu isa jalatti argine wamadanuu sirraa waan koppii godhen qaba dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi nama kabaja isaa eeggatee kabaja namaa eeggatee jiraatu akka inni ta'e akkati taate nan beeka haa ta'u malee guyyaa kaleessaas immoo dhugaa rabbii dubbachuudhaaf maalli namni maal nama godhaa miti rabbitu nama argaa akkati haadha rahuu kana hiika isaa hin hubanne nan beeka yeroo mana haasa'u sanayyuu nan beeka garuu jira miti al tokko tokko waan tokko nama waswaasaa sheexanis nama waswaasaa garuu immoo dhugaa rabbii dubbachuudhaaf jecha badaa siin jechuudhaaf arrabni koo hin dide beektaa giddiidha jaallattee miti na arrabsa yoo jette iyyuu nama tokko siin arrabfamu jecha badaa siin jechuun dadhabe jechumaas jette haadha rahuu sanayyuu deebisee siin jechuu afaan koo natti ulfaate maaliif namni akkuma akkasaatti kabaja qaba dhugaa rabbii dubbachuudhaaf namni sooshaal miidiyaa kana
kabajumaan jalqabee kabajumaan xumuree keessaa galee si yoon jedhee nan sobsiisu akka amantiittis akka seera sooshaal miidiyaattis dhugaa rabbii dubbachuudhaaf wallaahi kabajumaan seentee kabajumaan xumurtee akka nama xoorataa ba'ee jechuudha. Seerumaan itti fayyadamtee Muhammad bin Aljaziiraa utuma nama waan barbaade ta'e dogoggoranni guyyaa tokko dogoggoree miti. Utumati waan barbaade taatee immoo kan biraa immoo taatee as deebitee nama arrabsu nama qeequ nama xiqqeessu wayii taatee deebiteeyyuu ishee argasii yaadadha waan ta'eef aqlaaqa kee durii ilaala waan ta'eef dandahee deebiin taane siin deebisu saniifan yeroo lama laayivii seene yeroo lamanuu garaannaa kennuu didee qollofee irraa ba'e jechuudha. Qollofee irraa ba'e maaliif wallaahi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hedduun si jaalladhaa hedduun si kabajaa naamusa danuu waan danuu akkaataa sooshaal miidiyaan itti fayyadamamu maal waan danuu sirraa baradha akkasuma jechuudha ati baradhaa jettee tun ta'in ofumaa goote jechuudha. Kanan siin jedha dhugaa rabbii akka hubanne nan beeka dhugaa rabbii dubbachuun firooman guutuu akkati haadha rahuu kana hin hubanne nan beeka maaliif ani jimmata na ladhe waan ta'eef haadha rahu namaan jedhaan deema namni wayii haadha rahu naan jennaan hiika isaa gaafachuudha dirqami. Mee haadha rahu jechuun maal jechuudha jennaan lakkii boo haadha rahu jechuun akkas akkamitti akkana ta'a akkana naan jennaan dhiyeenyan bare dhugaa rabbii ijoolleen jimmaa yoo baran kaleessa aslii irraa baralla. Asliin nama hedduu irratti haadha rahu jechuun akkas jechuudha ta'e hiikaa ture. Namni hedduun haadha rahuu hiika isaa kaleessa barate jechuun danda'ama jechuudha. Kanaafi dubbii akkasitti ilaaluu gaariidha. Dubbii jabeessanii ilaaluurra laaffisanii ilaaluutu gaariidha. Dhiifama wallaahi ani illee jecha badaa Muhammad Aljaziiraa saree Muhammad Aljaziiraa inkwaan haadha kee abbaa kee miti. Siyyuu kabajan taaniin maqaa kee waameen haasofne kaleessa. Yoo ta'e illee aareen abbaa giddii ti maqaa daddaama moggaasee irraa ba'e achumaan immoo balleessee irraa ba'e. Kanaaf abbaan giddii yoo ta'e yoo maaliyyuu utuma siyaasa keessa jiraadhee siyaasa badhaadhina deeggara ta'e iyyuu gaayaa abbaan giddii siyaasa kan biraa deeggara yoo ta'e kabaja inni qabu bakkuma isaatti kabaja isaa kaa'ee yoon qeeqillee qeequma kabaja eeggate istaandardii isaa eeggate qeequu qaba malee akka nama guddummaatti abbaa giddii saree abbaa giddii akkanaa abbaa giddii akkasii jechuun narraa hin eegamu ana akka kootitti narraa hin eegamu. Kanaafi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf immoo wallaahi dhugaa dubbachuun firooman guutuu asliin kaleessa yeroo dhufee ol seenu anaaf reediin ajanduma malee ana ajandaa irraa dubbadhee bahee kottuun seenna laayivii jennaan seenne asliin immoo saaloonitti teenye bakka taajaatte sirba abbaa giddii kana kuma dhibbaan akkan ilaalamu gochuu nan danda'a jedhee dhaaddataa ture akkuma san dhufee namni haasa'e jedheen hin jiru nan haasa'aa jedheen dhufne akkuma carraa wayii gadi kaasee achumaan sirba abbaa giddii dhaggeeffadheen boo'e maal jechuu eegale utuma nu laallu viiwuun isaa kutuu jammare namni hedduun hordoftoonni amma dhaggeeffataa jiran nu taasisuu dandeessu namni hedduun ergan tanaayi maali sirbi gab dhiifama naa godhi namni yeroo ammaa kuni yoo namni oli jedhee gadi yoo jedhe immoo oli isa kana asliin sirriitti hubatee jira nu caalaatti maaliif waan ilaalamuu isaa yookiin guddachuu isaa barbaade tokko asliin gadi beeqee qaawala achumaan guddisaa fi namanni sobee qeeqee guddisee hin beekaan nama immoo itti moomoo kii immoo ilaalamuu isaan barbaanne calluma jedhe ta'a. Si galee namni keenyas yoo namni arrafame namni kun maaliif arrafame eessanni meemee jedhee iyyafatee dhaqa malee yoo namni osoo ammas ni galeessa dhaqaatii ilaalaa abbaa giddii ilma oromootii dhaqaa jajjabeessaa laayi godhaa fi fooloo godhaa jedhee tarii in arrabsa taa'ayyuu kaleessa immoo inni arrabsinaan faallaa kanaa dhaqanii ilaalaa oolanii dubbiin isaa dubbii sirba Teedii Afrooti nama keenyaan dhaqanii ilaalinaa yoo jette dhaqee ilaala dhaqaa ilaalaa yoo jette immoo dhaqee ilaalu faallaa gatii ta'ee fi al tokko faallaa deemuunis gaarii fakkaata kaleessa dubbiin faallaa ta'ee maammee koo akka nama tokkootti akka obboleessa tokkootti yoon si mufachiisiraatti abbootilillaa obboleessa koo ummaa akkasumas abbaa giddiillee akkasuma yoon itti balleessee yookiin mufachiisee jiraadhe afoonalillaa hadhi addunyaadhaa baay'ee sodaadhaa nama mufachiisu rabbiin na argaa kalqaadhuma kootiin asliinuu dhagaanaa ba'a nama mufachiisu namaas qayyamu baay'ee sodaadha maaliif hadhi biyya duniyaadha rabbiin carraanuu kenne hireenuu kenne jennaan deebinee anii fi ati asliiniif ati wal argine malee utuu akka carraa ta'e akkuma dhabbaan giddi dhukkufatan nu keessaa namni tokko du'e jiraate hisaaba keenyaan galmee keenyaan nanne hisaabanna rabbiin biratti malee lamuu wal arguun hin jiru waa'in miidiyaa kun an miidiyaa kana rabbi akkanatti xireessu yuduu aynaa kadhaa wallaahi laazim maaliif baay'ee sodaadhaa jira
miidiyaan abbaatti fayyadameef khayrii qaba. Abbaatti fayyadama wallaales immoo maasiyaa isa lafarratti hojjettu malee miidiyaa irratti arrabaan jechaan gurraan ijaan maasiyaa kana hojjetaa oolu humaatama rabbiin maasiyaa irraa nu haa eegu. An dhalootuma koo namni natti mufatee naan rafee bulee hin beeku. Afoona lillaa obboleessa Islaamaa abbaa giddiitiin illee dhiifama naa gaafadhu rabbi isaan haa fayyisu. Hangara kootiin hawaasni keenyas yoo diqqaasaa kaleessaa keessatti dogoggoree waan isin mufachiisu dubbadhee jiraadhe dhiifamaa isin jechuun barbaada hangara kiyyaan xumureen jira. Hayyee galatoomi Mubaarik asirratti koomantii tokko taagii godheen jira koomantii obboleessa keenya Reedii Adam jechuudha gaafii mee jedhee haadha keessan xiqqeessee nan arrabsa dhiifama naaf hin gootu deebii barbaada akka harmee keetiitti. Obboleessa keenya Reedii Adam laali nuun dhiisiitii sahaabonni jechuudha sahaabonni rabbiitu jechuudha nuti waan tokko miti ilma namaati har'a khayrii dalagaa ummata boru sharrii dalaguu har'a gaarii taane boru badaa taanu har'a qulqulluu taane boru balfa taanu jechuudha nuun miti warrumtee sahaabonnuu rabbuu filatee jedhayyuu wayita garii wal mufachiisuu qalbii wal cabsuu sahaabota seenaa sahaabotaa wantoota garaagaraa dhaga'uu danda'uudha qabda jechuudha sii galee kanaa oliyyuu osoo jedhamee wanti kanaa olii hin jiru dhugaadha wanti haadha gahu hin jiru haati ofiillee arrabsamtee nu dhumti fakkeenyaaf ani jecha haadha rawu jedhu osoo hin beekin dubbadheedhaaf jechuudha reediin asliin jechoota akkasii fayyadamee dubbateera haadha kootiin jechuudha sii galee saniyyuu dhiisee har'a koon qabu khalaas afootu ilmi namaa tokko dhiifama waliif godhee jechuudha nuuf osoo hin taane obboleewwan keenya kaaniif waan gaarii tokko dabarsuudha malee ati asirratti dhuftee ibidda irratti ibidda bobeessuu hin qabdu ati ilma musliimaati ilma oromooti dhiifamaa ol wanti jedhamu hin jiru dhiifama jechuun sodaa miti dhiifama jechuun xiqqeenya miti tarii yoo bilchina yoo cimina yoo beekumsa ta'e dhalatti jechuudha siif galee fakkeenyaaf reediin ani akkas dhufeen akkana isa tokkoon jedha innis boru dhufee haadha kootti dabala boru ammoo anis kan biraatiin inni itti dhufa waluma akkas jechaa wal xiqqeessaa kabaja haati keenya qabdu siidhuma golatti hafte illee ammas itti daddabaluu yoo ta'een alatti wanti hafu hin jiru jechuudha sun akka hin taaneef tarii kaleessan dogoggoruu danda'a yookaan asliin dogoggoruu danda'a yookaan Mubaarik dogoggoruu danda'a dogoggora sanarraa wal barsiisaa wal sirreessaa adeemuudha malee karuma urametti qaawwa dabalatee yoo ta'e garan taanetti deemamaa jechuudha sun akka hin taaneef malee hubannoo biraan kan seenne siin jechuuf hin jedhee obboleessa keenya Reedii Adamsi deebi'eeran jedha. Maammi asirratti immoo yaada tokko waa'ee reedii irratti reediin argamuu hin dandeenye xiqqoo biizii ture waameera. Reedii Liinkii arguuf hin dandeenye. Daqiiqaa tokko dubbachuu barbaada. Mubaarik. Seensisime. Reedii seeni. Koomantii liinkii asirraan kaa'aa fi aseenu reediin yoo yaada qabaate. Reedii seeni yaada kennadhu. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf maammees akkasumas hordoftoonni reediin akkuma kee kana nama dhuunfaa irratti xiyyeeffatee isaa guyyaa tokko nama arrabsu argeen beeku. Reediin namatti hin bu'u. Namni isatti bu'uunaan immoo xiqqoo miiramuu fi bareechee mufata. Siigalee amala isaa keessaa amman argate jechuudha amman isa beekutti. Deebi'ee yoo warra siyaasaa ta'e malee nama dhuunfaa irratti guyyaa tokko duulee abalu kun akkasi isaa jedhee miidiyaa irratti dubbatus argeen beeku. Akka dhuunfaatti akka nama itti dhiyeenyaatti isa beekuttis immoo isaa gadi ba'ee jecha hin taane nama tokko nama dhuunfaa irratti duulus ta'ee duulchisuus arrabsus argeen beeku. Kanuma keessa gaa ani maali badiin koo ni soggaafataa ani maali badiin koo maalan balleesse kolfuuni wanjala kan haasa'e asliidha maa bira teenya jedhaarraa kan dubbate yeroo sana asliidha isa ammoo wanni kolfame waan hubadhudha Kiyaar Bashiritti malee abbaa giddiitti mitidha Kiyaar Bashiritti kolfine malee abbaa giddiitti maal kolfinama aslan maa nama umuriidhaan nu waliitiin daa'imaa miti hiriyaake waan barbaadan yoo godhan daa'imaa miti nama nu gorsu malee nama isaan gorsinuu miti deebi'ee immoo nama umuriidhaan nu waliiti. Namni immoo si ol taanaan umuriidhaan dirqama kabajamuu qaba. Kun dirqama namummaati. Kiyaar Bashir jedhee inni hin beekta kaaslii waa isaa dubbachuun jabaata. Inni waan ati hin jaallanne si kolfisiisa. Aarii ati qabduun si kolfisiisa. Sadaqaa baasanii irra deemsanii maal yeroo jedhu sana keessa Kiyaar Bashiriin qabannee kolfine malee nu wallaahi abbaa giddeetti wanni nu kolfine tokkittiin hin jiru. Akkasitti hubachuun gaariidha. Reedii. Irra jirtaa seeniiti ati isa kanama tokko yaada kee quuqaa kee baafadhuuti ilma muslimaati ilma namaati namni araaramuun namaan jaalanne yookiin Mubaarik bilbila keetiin dubbachaa jirra waan ta'eedhaaf asli ati liinkii sila siif ergame sana jechuudha meeseenjaraa reediidhaaf ergii fi liinkiin attaa ergatu liinkii sana fooloo godhee haaseenuu yaada isaa ibsatu. Ibsatu gareera jira. Nama dhibba tokko didama blookii ga'e kirra
Maaliif egaa? Kudhan afursan. Amma erga araarri haa bu'u jedhee dhugaan akka warri Kaayirootiif warri Dubaay akka araaramu feete maali shamarran Dubaay san tokko tokko nuun kennine soddaa taanee isin qabanye kunis. Ay. Wanne maaraan abshir. Ansii deemaan jira maasin erga jennee. Maal jettee asli? Araarri dhugaa ammoo jettee. Akka faatara dura warra soddaati jennee isin kabanyu shamarran Abu Dhabi kana babbareedaa kana maaliif tokko tokko nuun kennine. Maal tokko jetta shantamni siyyuu na bira jirti miti gurbaa shantamni siyyuu na bira jirta siiduma keessaa lamman sadan tokko arfan tokko si erga maarra koo qabaata mala toli malee. Kalas amala tollaan doktorri tokko. Ana iyyuu ergamaan jira kan Dubaay kana. Itti dabalee saree. Reedii kottu koomantii dhiisii kottuu yaada kee asirratti ibsadhu. An nama haadha koo fi amantii koo arrabseef dhiifaman godhuu jedhe beektee asliin jechuudha. Maanno soorii reediin jechuudha. Hadiisa isa kam keessatti quraana isa kam keessatti akka jiru asirratti dhufee daawwaa nuuf haa godhu. Rakkoo hin qabu irraa barannaati. Reedii seeri boo. Wasilaata. Kottu seeriiti. Koomentii jalatti qoosaa fa'aa jiran. Koomentii jalatti qoofee jedha. Obboleewwan laala. Nu dogoggorri hadha nu goonu nu qofa osoo hin taane jechuudha. Dhaloonni nu jala jiru jechuudha. Obboleewwan keenya jechuudha. Waa hedduu nurraa dogoggoruu danda'u. Tariitii namni nu beekumsa qabaanneef osoo hin taane waanuma haasofnuu fi waanuma yeroo hunda miidiyaa hawaasummaa kanarra jirruu fi namni nu hordofuu danda'a. Namni kun kan nu hordofu dogoggora nuti dogoggorru namoota kaan dogoggorsuu dandeenya isiniif galee kun akka happen hin taaneef yeroo kamiyyuu yoo ta'ee jedhee an ammas jechaan jira. Fakkeenyaaf osoo jechinan haadha xaraawii dubbadhe sun osoo afaanii na ba'uu baate osoo asliin armee koo arrabsuu baate akka siyaasaatti innis viidiyoo tokko natti waraabe anis boru viidiyoo tokko natti waraaba akkasuma jedhaa torban tokko torban lama ajandaa goona ajandaa gochaadhuma deemuudha si galee wanta ammaa kun jechuudha. Garuu wanti sun wanti nu dubbanne sensitiivii dhimma haadhaati dhimma abbaati ilmi namaa kun obsuu hin danda'u isiniif galee kabaja garaa namaatu raafama sirba haadha jedhu si biratti banamnaan afaan oromootiin miti amaariffaan annaatee kan jedhu wayii dhageenyaan osuma amaara jibbiteetu garaan keessi raafama maaliif haati kun addunyaa kanarratti uumama addaati jechuudha. Kanaaf ilmi namaa obsaan qabu waan akkanarratti jechootni akkasii sun akka maayindir godheen sammuu kootiin baane akka sinnaaf hubattanuufin yaada kana jechuudha mubaarik irraa kaasee dubbadhe malee namni tokko dhiifama olii gochuun dhugaadha namni nama mufachiisee yoo jedhe namni tokko gara respoonsii biraatti deemuu danda'a kallattiittiin wal miidhu kallattiittiin wal cabsu kallattiittiin even sadarkaa lubbuu olii baasuu jechuudha isiniif galee garuu hanga dandeenyu obsa qabaannee garuu kallattii tokkoon jechuudha tariitii aniin kun jireenyi koo guutuun nama arrabsuu nama xiqqeessuu yoo ta'e akka namaatti akka dhuunfaatti nama arrabsuu hin danda'a. Garuu sadarkaa nama dhuunfaa sanarra darbee bultii isaa, jaartii isaa beektanii mana isaa, haadha isaa, abbaa isaa tuquu jechuun waan biraati jechuudha. Fakkeenyaaf badii Jawaar Mohaammed qabuuf yookaan cubbuu namni Baqqalaa jedhamu qabuuf yookaan kana yoon jedhu dhiifama guddaa naa godha afaan koote akkas bahuuti. Hayyoota keenya gootota keenya fakkeenyaan dubbachaa jira. Fakkeenyaaf bara wayyaanee keessa yemmuu Jawaar Mohaammed wayyaanee kana jechuudha olii gadi ishee raasu haati isaa akka fayyaa mirgisii eegame biyya keessa naannoo jechuudha. Maaliif badii kan balleesse yookaan mootummaa sanatti kan duula gochisiisaa jiru Jawaar Mohaammed malee jechuudha bara wayyaanee haadha isaa miti harmee isaa miti jechuudha. Fakkeenyaaf eeyyee haati Jaalmarroo fakkeenyaaf mana keessa jireenya isaanii gaggeeffataa jiru. Jaalmarroo mootummaa kana wajjin lola qabaachuu danda'a. Haati Jaalmarroo maal goote miskiinni mana jiraataa jiru maaltu nama tuqsiise. Kanaaf nu kun akka keenyatti waliin falmuudha malee maatii walii haadha walii abbaa walii gahuu hin qabu. Adaba islaamummaas oromummaas miti. Waan jedhamu akka obboleewwan keenya nuuf baratanuudhaaf viidiyoo kana waraabne malee dhiifama waliif gochuun of xiqqeessuu yookaan sodaachuu yookaan waan biraa miti. Amma sammuu keenya kana rifresh goonee rikaverii gochuu qabna obboleewwan keenya please sana akka nuuf hubattaniidhaa fi reediin badee jira jechuudha asli. Kaasolide. Kala asirratti kun qabu reediin koomentii jalatti qoosaaf jechuu danda'a no matter dhiisi ka reedii. Yoo barbaachisaa ta'e laalletuma achiin sodaa keessan goona rakkoo miti numarratti dhiisi. Abbaa giddii ammoo akka carraa ta'e dhugaa adda hin dhukkubaanii jira abbaa giddii malee dhugaa rabbii nu firii ta'e rakkoo hin qabu. Abbaan giddii ilaali nama baay'ee niwutiraal ta'edha akka dhuunfaatti nama siin wal dhabu miti. Garuu kaayyoo qabatee kan irratti osoo mormi citee nama of duuban deebinedha. Kaayyoon isaa maal? Mootummaa kana osoo akkasaatii sagalee tokko biratti waa'ee isaa dubbachuu hin jaalatu mootummaa kana jechuudha. Mootummaa sirna biyya keenya bulchaa jiru sigalee gittira qaamisa jedhan. Amalli isaanii guddaan qabu. Abbaa giddii jechuun nama baay'ee kabajudha. Nama baay'ee jaalatudha. Personally malee faayidaa tokko amma garii maal jedhu atuyyuu akkuma jettu jechuudha. Koondoomii akka siree fi maal jettee ijoolleen kun akkas jetti. Muhammad bin Aljaziiraa koondoomii waan kennuudhaaf akkas abbaa giddii faarsa abbaa giddii fudhata waan akkasii jedhu. Obboleewwan
Koondoomiin faarmasii abbaa giddii qofan jiru. Biyya kana guutuu isaa kan marsee jiru faarmasiidha. Faarmasii hundayyuu jira koondoomiin. Faarmasii tokko seentanii kan jalqaba argattanu koondoomiidha. Waa'ee koondoomii dubbachuun nama keenya biratti akka saalfii, akka qaanfii, akka adaba dhabuu akkasitti fudhatama. Akkasitti maayindidii akkasii keessaa ba'a. Dhaloota barateedha, jenereeshinii barateedha, addunyaa qaroome keessa jirtu. Koondoomii jechuun faamilii pilaaniingiidhaaf isaa ta'uu dabalata irratti immoo dhukkubni garaagaraa akka namarraa namatti hin darbine waan ittisuudha. Sana wanta addaan jiru siif galee Muhammad bin Aljazeera dalagni isaa hojii akkasiiti yoo ta'ee jedhee koondoomii yoo barbaade mana abbaa giddii qofan guutee jira faarmasiin jechuudha. Wanti nama qaanfachiisu, wanti nama sodaachisu hin jiru. Waan tokko ittiin mataa wal cabsuudhaaf, wal xiqqeessuudhaaf, amma asliin yeroo darbee jedhe jechuudha. Muhammad bin Aljazeera shamarran Dubaayii digdamasii mana tokkotti walitti qabatee taa'a jedhe. Waan sirrii asli an biyya Dubaayii kana dhufee jechuudha. Waggaa sadiif qixxee taaksiin hojjechaa ture sii galee magaalaa Abu Dhabii jedhamutti jechuudha. Amma kan hin jiraadhu ajmaanii hiriyoonni koo hedduun ni beeku. Wallaahi summa wallaahi naannoo kaddaamaa wal keessa lixxee 20 teessu jechuudha. Guyyaa tokko keessa oolee bulee hin beeku. Guyyaa tokko mana qobaa koo kireeffadheen qobaa koo keessa jiraadha sii galee eenyuun gaafattee adda baafachuu dandeessa hiriyoota koo namanatti siqanu jechuudha. Dhalaa tokko wajjiniin galee hin beekan sii galee garuu fakkeenyaaf atis ana aarsuudha. Anamma fakkeenyaaf jaartiin koo na bira jirti. Inni garuu jaartii keetti hojjettee sitti fidinaan jette kaleessa jechuudha. Hawaayee jireenya keetii beekeetii miti. Si aarsuudhaaf garuu maal gochuun qaba? Waan si aarsu wayii jechuudha. Namni kamuu gaafa nama aarsuuf bahu dhugaatii evidansii yookaan ragaa qabatamaa fudhatee osoo hin taane waan miira si tuqu, waan hamilee kee cabsu, waan nama birattis jibbisiisu fayyadamu xabi'a nama arrabsuuti. Namni si arrabsu tokko aslii bada bareeda jedhee si hin faarsu si galee wama si aarsu wama miira si tuquun sitti deema jechuudha. Kanaaf akkasitti qubanuuf qabaadha. Nuti akka keenyatti rakkoo hin qabu. Anaslii amma fakkeenyaaf dheengedda gaarbee jedhee maal jedhee miti fakkeenyaaf jecha narraan eegamne ta'uu danda'a. An asliidha yoon jedhe asliinis gad dhufee gaarbeejiin si qoshaashni akkasii si jedhee ana arrabsuu danda'a. Kan koof kan isaa anaaf isa biratti hafa jechuudha. Nurra darbee haadha keenya kabajamtuu jechuudha. Isiniif galee isa bira qaqqabuun garuu anis inni saree ta'uudha. Isiniif galee saruma keenya malee haadha keenya wanti nu geessisu hin jiru. Nu biratti hafuu qaba jechuudha wanti keenya jechuudha. Siyaasaan kallattii fi ilaalchi keenya gara ta'uu danda'a jechuudha. Wanti haadhaa garuu ilma namaa hunda guutuu dhukkubsa waan ta'eedhaaf amala akkasiirraa ofaa eegnu abbaa giddiis yeroo argannetti jechuudha isinii wajjiniin kallattii normaal. Inni tokko kana dubbiin atuu kama jette sani fixeerta inni biraan mootu waan tokko jira waan yeroo baay'ee ittiin afaan nama qabuu barbaadanii fi nama ittiin walitti duulchisuu barbaadan. Nama fakkeenyaaf Muhammad siyaasa wayii deeggara waan wayii dalagaa jira beek. Nama dalagutu qeeqamaa beeke nama dalaguu waa balleessa. Waan wayii dalaydaa an dhufeetiniin si dura dhaabbadha. Silaa ana rabbitu nama dura dhaabbachuu kanarratti buuse beeke waan wayii anuma ibidda qabsiisa. Si galee anama Muhammad wanti Muhammad dalagu sun yoo naan taane yoo an dhufee si dura dhaabbadhe fakkeenyaaf namoonni keenya yeroo baay'ee gandatti hubatu beekta. Anamma wallaahi wanni Oromoo waggaa 6 kana wajjin jiraachuu dadhabee irraa jibbu maal inni beektaa? Anaa kana akka waan gandi keenya na ergatu yookiin ganda bakka bu'uu yookiin waan ebaluun sun Jimmaan ta'eef ebaluun sun Wallaggaan ta'eef ebaluun sun Harargee ta'eef nama jibbuutu qixxil godhee kana aarsu isa sani. Anamma fakkeenyaaf gaarbee jechuu haadha jechuu waan san ani waa'ee haadhaa kanas yoo ta'e akka nama haadhatii aran san dhiiga boojjisu waan beekuuf irran kaayanne beektaa? Namichi guddaan ani waggaa 6 7 8 waan akkasii beeku Dubaay kana keessa yeroo jalqabaatti hordofaa ture. Kagilee ijoollee taawwan illee arrabsu isa fakkeenyi magaalitti irraa waa baradha jedhaanii deemu akkamitti akka waan abbaan giddii Jimmaan ta'eefitti xiinxale waan jiru beektee amma haasaa kee keessatti irra hedduu akka deebii deebisu waan hin godhe hattuu ganda ofii faarsaa goota ganda biraa xiqqeessitii jette beektaa? Laal gilee aga feetaan amma ati natti aari ani waa balleessi har'aa yoo amma walii galle boru namni biraa waa balleessee an dhufuu ati galee shayxaanaan waan ta'eef ofirraa namni na qabuu hin danda'u beektaa feesbuuk kana yoo feesbuuk madhiise malee inni guyyaan gubata. Amma anaamatti waa'ee abbaa giddii tiratti wallolle kana fixannee boru kiyaar waa balleessuu danda'a. Dubaayin jira osoo kiyaar hin garamu warra Dubaay kanallee keessa tuttuqa osoo tuttuqu dhalamaati guyyaa tokkollee taatu suuraati hojii kaatee si jaalatoo illee taatu arrabsee aaruu dandeetta dhufuu mala beektaa waan rabbii kanaan beekani. Ina maali wanni anamma hubachuu qabdan keessattuu ijoolleen keenya ijoolleen Jimmaa keessattuu jechuudha. Keessattuu guutuun warri abbichuu deeggarus warri badhaadhinaas warri abaa'os warri kafaa'os
warri jireenya dhuunfaa ofii oofatus keessattuu ijoolleen jimmaa wanni hubachuu qaban jechuun maal beektaa? Ani Muhammad bin Aljaziiraa yoo waa balleesse waan inni jimmaan ta'eef miti. Yoo wallolleen illee waan inni jimmaan ta'eef miti. Waan irratti wallollee wayiitu jira. Waan san immoo ani isa balleessuuf miti qajeelchuuf sigalee nama garii ittuun dubbadha nama fakkeenya ijoollee baay'ee jira baroota asirraa nama arrabsu mee dubbadha anaayyuu kan arrabsan kumaatama jira mee deebisaafi guyyatti wallaahi osoo hin arrabfamnen oolu feesbuukiin maqaa kiyyaan kumaatama jira takkaama maqaa kiyyaan banattan jedhee dubbadheen beeku wallaahi mee asli jedhii sarchi godhe anamma namni maanaan deebine ati amma adiin adeebifte takka wajaaraan beeyta maaliif yoo sittuu ergadhe feesbuukii biyya kana addan beeytu maqaa si jedhu kanaan suuraan kiyya waan hundi wal fakkaata waan ammaxxansu koppii paastii godhan obboleessoo si galee kanaaf amma warruma kana bakka fooloo guddifachuu barbaadaniiti jedheetuma dhiisa beeyta garaa bal'adhaa si galee sila kun ajandaa godhatamee tura anamma Muhammadarra yoo waa balleesse amma fakkeenya Mubaarakii fi Abduuseen as jiran waggaa kana yoo yaadatta ta'e waan wayii keessan mari'annee waan an jedheen san didan mari'annee waliigallee didan jarrumaan lamaan gabbayee waan gilee Mubaarakii Abduusee dhukkubesan lakkii wanni akkasii hin jiru mucaan fayyeera dhukkubeera fayyeera jedhee jechuu si galee an as jiraatte biyya biraa jiraatte yoo wanti irratti waliigalame sun karaa natti fakkaate naan mari'attee karuma si baasu itti hima waan yoon qabu si galee hisdiin qabu akka namni Oromoo miidhamullee hin fedhu si galee kanaaf yoo mootu wanni sun sirrii hin ta'in karaa ilaalcha kiyyatti isaaf sirrii ta'uu mala uummatallee sirrii ta'uu mala ilaalcha kiyyatti yoo sirrii hin ta'in ilaalchi sun wanni inni yaadu sun ati deemtuun sun ganda kiyyaaf sirrii miti jedhee firoon dhaabadhoon ilaalcha kiyyatti sirrii waan hin ta'iniif afi akka Muhammaditti yoo gareen taatanillee garee keessan san dhufee isin dura gantir jedhee agomna kiyyaatiin dhaabadha si galee kanuma amma Muhammadiin kun eessa dhalataa eessa ijoollee jimmaati bakka aslii waan jimmaan ta'eef inni arsiidha waan jimmaan ta'eef Muhammad irra duule waan jimmaan ta'eef Mubaarak irra duule no ani magilee duula wanno bilillee fa'a wallollu nama meeqa wallolaa olla waan jarri waan wannoo ta'aniif si galee maan jenne gaafa waan jimmaan ta'aniif badhaadhinnuma abbaan giddillee artistii Oromooti akki isin hubattan waan biraati akka itti waan hubadhe waan biraati homa akkasitti wallollee kanaafi amaanaa wanni isinitti dhaamadhu ummanni Oromoo kan dhageettan viidiyoo kiyya kana ana biratti ganduma feetan irra dhaladha an Oromoo taanan Oromummaan si jaaladha Oromummaan si kabaja Islaamummaan si jaaladha Islaamummaan si kabaja Oromoo taanan bakka feetan dhaladhu irra dubartiin keessan anaaf ija kiyyaaf ija bitaaf mirgaati waa takka wama takka wallahi ma anamma kun asitti gidee fedhe aga fedhe ijoollee keessan kana wallolaa olla Mubaarakiin faa wajjuma jiran annama jireenya hawaasummaatiif jireenya maal beeku amma gaafa mucaa kaan soddaa Mubaarak asitti tuman inni as taa'ee guyyaa hunda Jawaariin arrabsa dhufee itti warwaadhee irraa kadha hin sossobaan eshinaan jedhee deemetuma irratti ol deebi'a si galee wal dubbifna gaafa isa tuman san waa takka hin jenneen hin tumne hin tumsiifne bira hin jiru si galee maaliif garaana nyaataa itti himee ture yummootu waa'ee biyyaa kana akka itti aangoo qabatan akka itti mana fudhatan namaanuu wal si dubbisiisa jedheeni ani yeroo san affeeramee Mubaarak faa hin beekanii dide gidee hangaasaa faa galan san kaadirootanii wal si qunnamsiisa anamma ani miskiin ergitee akka ijoolleen hedduun si qofa miti jiran birrii dhalaatiin jiraatu kun nama sila har'a paarlaamaa hangaasaa wajjin jiru Mubaarak faa hin beekanii si galee hin dide lakki asuma biyya maqaa kana keessatti argamuun haa wayyaa jedhee dide mucaan sun kun haga ammaa galee wayirra dhoollee Mubaarak naaragaadha ati Jawaar jechaan oolini arsii jechaan oolini aangoo barbaadda mana konkolaataa argachuu barbaadda ana wal si qunnamsiisa kaadirootan kun andile jira xalayaa itti agarsiise xalayaa waamicha si galee gowwaadha mucaan amma ishii jedheetuma itti deebi'a si galee immooshin teetuma yoo namni Abiyyiin arrabse itti deebi'a amma deeggartoonni Abiyyi kun irra hedduun dalagaa Abiyyiif osoo hin taane Oromummaa Abiyyiif osoo hin taane irra yeroo hedduu onni namni hubachuu dadhabe beektaa deeggartoota Abiyyi wanni isinillee namoonni birallee hubachuu dadhaban Abiyyi warri deeggaru beektaa tokko warra garaaf deeggaru tokko warra baachuuf deeggaru kun immootu garalleef dalagaa isaatiilleef osoo hin taane warruma rabbiin namicha kana itti bareechee jaalala namicha kana onnee keessa buusee osoo haaraaf abbaa isallee Abiyyi irratti qale Abiyyi onnee isaa seenee deeggaruu jira si galee homaa gochuu hin dandeettu ana akka
Muhammadin jaaladhu yoo rabbiin naa kenne ati na jibbi yoo ittaan jibbuu hin danda'u amma hedduun ijoolleen abiyyiin deeggaran keessattuu ijoolleen shamarranii tunniin miskiinni waan beekne kunniin bakka abbichuun bareedadha afaan oromoo dubbata hawwiin nama isa deeggaruu hedduun yoomuma suuraa wajji ka'aadha bakka kunoo inni na argaadhaaf miskiina lafi qaba wallahi isuma dhugaati waan inni godhu kana irran kaayanne asitti amma yoo obboleessi isaa haadha isaa ajjeese irran kaanne bakka abiyyi miskiinaa suuraa nama wajji ka'aa bareedaa ilma oromooti naman tuffatu ima jedhanii itti bareeduma isaa kanaanii warra deeggaru jira warra jaalatu jira jaalalu bakka akkanumatti waan tokko seewwatee jaalatu jira kanaaf akkasitti haa hubatanii ani abbaa fedhe yoo walitti buune anama fakkeenyaaf lafaa ka'ee ajandaa uume takka namatti waan beeku yooma namni walleessu dubbii inni balleesse kan uummata biraan ga'iinsan ija itti godhee babal'isa siigalee wanni akkasiisu yoo dhufe ganda hunda keessaan namni waa balleessu jira kanaaf asliin ganda ebalu waan ta'eef waan jedhu san namni rabbiin sodaatu dhiisuu qabaane waa takka jimmatti dhaladhu arsitti dhaladhu baaletti dhaladhu walloo wallaggatti dhaladhu harargetti dhaladhu ani dhaabuma feetayyuu deeggare ani oromoo taanan ani hunda keessanuu anaaf obbolaadha dhiiraaf dubartii hundi isaa anaaf obbolaadha waan san akkasitti hubadha isinillee akka carraa ta'e yeroo biraa dhimmi hedduu anaaf isin warra Dubaay kan walitti buusu akka Dubaayitti waa badanii yoo akka carraa ammallee turtii keessa waa dhufan yoo deebisullee dirqama ta'ee tokkoffaa amma warri Dubaay fi warri Kaayiroo kun akka gidee duraan ijoollee Suudiitti wal duraa fi dhaabbane tokkoo fi 17 keessa ijoollee Faransaa kana jirtu wal dura dhaabbane tokkotti maayii kana wal dura dhaabbataa jira humni kennaaf keessan kun wal qixa beeyta atillee waraana baay'ee leenjifattee jirta duraan kophaa kee wixwixi jettaa hin dhaqqabdu biizidha amma waraana hedduu waan leenjifatteef Nikularaan achi as nu dha'uu barbaada beeyta nuti immoo warra qarooma Ijipti duriitti ufitti nama dhiisuun barbaadu beeyta rakkoon jiru kana yoo feene asii warra Kanaadaa garafna warra OMN kan yoo feene asii marroo huuratti garafna yoo feene 4 kiiloo abiyyiin 4 kiilootti garafna si galee yoo feene asii miskiinna mana madaaf jiran garafna si galee baay'ee bakkee manu ilaallan nuti warri Kaayiroo kun dalagaa waan hin qabneef yeroo olaanii oolla kanaaf amma wanti godhamuu qabu ati akka jiraataa Dubaay tokkotti yoo wanni wayii uumame dura osoo keessa wanni kun maa ta'e jedhame sababni maali wanni kana si geesse yoo jedhame samboodee keessan dadhabame yoo deebii walii kenname illee bareeda amma yeroo baay'ee kun argite akkuma argitu baatii 3-4 deemna gizee hunda Dubaay Kaayiroo nama biizii godhaa jirra beeyta amma namni kumaafooyi taa'ee silaalu kun osoo waa'ee rakkoo biyyaa haasofte waa'ee hongee Booranaa haasofte waa'ee hongee Baalee haasofte waa'ee hongee ummata Wallaggaa haasofte jira hiraara hifate silaalu si galee kanaafi ummata biizii godhurra wanni wayii yoo uumame yoo dandeenye waan uumame san keessan fixachu amma wanni amma nu jidduutti dadhabame duraan amma gizee ijoollee Faransaay kana jirtu Jarman kana jirtu biyya biraatti wallollu Abdulhakiim tokko fa'aa ture Jamaal tokko fa'aa Faransaa kana ture wal arrabsaa ture gaafa maammil jiru jechuun Naziir fa'aa ture gaafa halkanii guyyaa Fayyisaa Masfin Fayyisaa Roobii fa'aa ture Yoonii Maanyaa kana fa'aa ture wal arrabsaa ture asirraachi yeroo san akkam goramaa dura garee keessatti waa badan hin kadhatamaa yoo araarama hin araarama yoo walii galamuu dadhabame Facebook irratti waliin bayama si galee kanaaf amma wanti godhuu qabdan qaamni sadaffaa wayii gidduu kenna manguddoo wayii jiraate amma nuti yoo asii waa balleessine Mubaarakitti yoo himtan namni Mubaarakiin dura taree isin dura dhaabbatu hin jiru fakkeenyaaf amma viidiyoo kaleessa namni meeqana kadhatee ijoolleen teen wallaahi kunoo rabbi isaan haa kabaju dhiifama haa godhan Abu Mu'az yoo rabbiin sodaat Muhammad ibn al-Jazirati deebiin kenninaan jedhe halkanatti bilbile subii ganam subii dheelii salaatuuf ka'ee waan kana arge asli ati yoolani waatiin jedhe hin aarta Muhammad ibn al-Jazirati deebiin kenninaan jedhe yoo si dubbise kaan hin beeku isalleen dubbisaa naan jedhe si galee gizee isaan akkas naan jedhan isaan ummoota akkas naan jedhan ani viidiyoo keetuun dhageen indee wannummaan kana hunda geesse maal naan jedhe bada waan jedhu hin deebi'e mucoon teessan takka as jirti shukriyaa jedhaniini natti bilbil asli rabbi sodaan Muhammadii deebiin deebisin nama baay'een naan jedhe atteeshinii ta'e
Guyyaa kun maal naan jedheetini namni kun hundi na kadhata jedhee amma aaree osoo viidiyoo kan dhageenye achumaan sarchi godhee yoo laalu bakka maqaa dha'uun barbaadu jettaa beeksisuun barbaadu jettaa biraame sila karuma akkana jedhanii maal rakkoon bakka jedhanii amma maal sodaatarree haguma san ati dhufte asliin edhaa uummanni akkamitti ilmaamne asliin yoo lafaa ka'eeyyuu nama arrabsa hagaan umaayyuu mucaan miskiinni kun dhufe maqaa dha'e yookiin ganda isaa sheekota olomaa'ota ganda guutuu amantii guutuu arrabsaa waan jedhu uummanni sodaate anaa kana uummanni dhufe gaafatti yeroo gaabbulees maraata masee beektaa ani garuu alhamdulillahi maraataa miti akkanatti fakkeessatti dubbadhaa hundaafuu warri kaa keessatti natti dhuftanii deebii Muhammadiin deebisin jettanii na kadhattanii kadhaa keessanirraan tarkaanfadhe hunda caalaa ummata hunda caalaa Muhammadiin fa'arrallee warra arrabsirrallee hundumarra isin dhiifama kadhaa keessan isin tarkaanfadhe maammee deebii deebisee kama fixachuun kenna hin oolle kama araaramuun kenna hin oolle kabajaa keessan dideetiniin wanta jedhee dhiifama abu ustaaz Abu Maasin fa'aa shukriyaa fa'aa namoonni ani maqaan beeyne hedduu jira dhiifama isinin jira of kolchaa isinin jira akkasii maammee kenna yeroo waa wayii uumame yoo dandeenye yoo keessattuu akkuma Kaayiroof akka Dubaayitti yoo waa wayii uumame ma booda bawus masmar maaliif anama fakkeenyaaf osoo gizee laayiviin dhufin asli maaliif akkas jette naan jette iskiriinshuutii qabaa atiin kun nama barate hangafa kenna nama waa hedduu sirraa baranne sitti ergaa jechuudha. Haga feete yoo aarte inshallah bishaan qabbanaa uyda malee natti dubbatu because ani faa osoo keessana dubbifte birrii si gaafadha yoo sanitti na arrabsuu miti birrii si gaafadha dirqamaan funyaan qabee si ilaalchisee siin jira si galee aariin keessi keessa badee kolfaa iraata keenyaattee raftaa jecha edhaa akkana itti yaada geeffamte kanaafi akka sabaatitti wanni wayii uumame saba hunda qabaa akka Dubaayitti immoo yoo rakkoon Kaayiroof Dubaay jidduutti uumame deebii waliin deebisuun dura keessan anama gaafa konsartii dhufee arrabsan si dubbisuu abaadhu malee Kiyaarin Nasrii faa ijoollee hedduu eenyu jettaniin hedduu dubbiseera nama 4 moo nama 5 dubbiseera kana akkasitti haa hubannuu siin jechuu dhumaa fi simmoo gaafa durallee sin dubbifnee kaleessa mootu isintu aaree achi saaruka azarbeeyyuu waan akkasii nutti kaayannee hin niyyanne halkan qixxee dhuftanii bakka nu rafnetti dimixmaaxii nu dhoofte umma waraana keenya kan isin nurraa fixxan rabbiin nu haa sabbarsiisu kan biraa bakka buufannee leenjifna ani fixadheera walumaa galatti hundi keessanuu warri natti aartan warri haasawni har'allee garaa isin hin ganu walumaa galatti miskiina nama haasayan beeyne kama argitan kana dhiifama naa godhaa jechuu barbaada carrishaallo baay. Ayyee galatoomi asii kana ayyee obboleewwan keenya keessattuu ustaaz Abu Mu'aaz jechuudha hedduu tokko kabajaaf jaalala isiniif qabna maaliif yeroo hedduu akka namni wal hin dhabne akka Oromoon kutaa kutaadhaan maqaadhaan wal waabuu hin darbatsine waa hedduu gootu kabaja guddaa isiniif qabna ustaaz Abu Mu'aaz jechuudha akka sana asliyatillee galatoomii mubaarakatillee galatoomaa ilmaan Oromoo dogoggora keenyaan jechuudha haadholii abboolii kabajaman jaalataman maqaa tuqne arrabsine hundi keessanuu dhiifama godhaa kabajamaa ulfaadhaa halkan gaarii isiniif haa ta'u aslii nagayatti bulaa akka sanan isiniin jedhanis gara kootiin fixadheen jira salaamu alaikum. Waalaikumsalam.